Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hin dhaga'ama obboleewwan sagaleen koo hin dhaga'ama. Mee neetworkiin asii hin beekamu gaa karaarra hin jira. Bobbaan nagaya. Akka mooltan warri galgala akka keenyaa galgala jirtan akka mooltan warri ganama jirtan immoo akkam bultan warra ganamaa jira. Ee jirtu maashaallah sagaleen kun nagaama ulfaadha. Akkam jirtu nagaadha obboleewwan kiyya bakka jirtan maratti ergaan keenya ergaan kiyya isin dhaqqabu isiniin jecha maali yeroo hunda dukkanuma keessa jechuun ni mala bobbaarran jiraadhaa fi inshaallah rabbi jedhe sagantaa boru guyyaa gaasaratti naannoo godina baale naannoo gaasaraa gaggeeffama inshaallah. Boru sagantaa gaggeeffamu irratti tureera. Sagantaan kun eega qabamee egaa akkuma beekamu naannoo keenya keessatti bakkuma rabbiin nu mirgeesse keessa deemnee hawaasa keenya akka inni masjiida, madrasaa, manneen barnootaa gad dhaabbachuu gochuudhumatti jirra. Faaruun kan rabbiiti egaa uummanni keenya akkuma beekamu naannoo dhuma jiru keessatti manneen barnootaa, madaarisaa adda addaa ijaarrachuutti jira. Kanneen keessaa tokko inshaallah rabbi jedhe amma godina Baalee qabbana diinshoo keessan jira. Diinshoon hedduu qabbanoofti akkuma namni hin beeka diinshoon baay'ee qabbanoofti qorriti. Qorruudhuma sii wajjin immoo hin bareeddi. Halkanuma kana hin bareeddi lafti ji'atu guyyaa irraa goobane fakkaata yookaan goobana isaa boru ta'ee hin beeku baay'ee ifa jiini. Obboleewwan akkam jirtu egaa hirmaannaan isin akkuma biyyattiitti naannoo masaajidaa naannoo keessan irra dabarfattanii inni sunis keessanuma ammoo masaajida irratti hirmaannaan gochaa jirtan gochaa turtan baay'ee waan nama gammachiisu baay'ee waan namatti tolu anis qooda keessaan qaba jechisiisuu kana keessa waan baay'eetu jira akka uummanni itti nu beekurra akka uummanni itti nu hin beeynes akka uummanni itti nu hin beeyneenis hawaasa miidhame ganda miidhame uummata rakkate bira dhaabbachuun uummata keenya irraan aaraa miti nu hin beekamaadha ofii rakkataa nama gargaara ofii isaatii rakkina baadhatee nama gargaara hawaasni keenya ofii isaatii ofirraa fuudhee namatti uwwisee namatti uwwisee ofii isaatii ciccitaa uffatee deema kan ammoo waan numatu tajribaa ija keenyaan argaa turre. Egaa rabbiin kanumaafuu tarii nu jiraachise ta'a. Rabbiin kanumaafuu ummata kana keessa nama rabbiin sodaatu jira beekaa. Ummata kana keessa ummata waa rabbiin akkanatti qusatu kana keessa nama rabbiin sodaatutu keessa jira. Kanaaf rabbiin keenya nu dhagaha. Irree tokko taanaan gamtoomnaan yaada tokkoon bobbaanaan insha Allah yoo rabbiin jedhe bakka deemnus inuma geenya bi'iznillaahi ta'aala. Hirmaannaan masaajidaa kan naannoo adda addaa keessatti hojjetamaa jiru obboleewwan islaamaa kan guutuu biyyattii kana keessa jirtan inni dhihaa inni bahaa inni kaabaa inni kibbaa naannoo kee keessatti masjiida ijaaramaa jiru qorqorroo tokkitti hin baay'isini. Qorqorroma tokkittii keessa buufadhu. Qorqorroon tokkittiin ati keessa buufattu sun naannoo sanaaf waan guddaadha. Maaliif jennaan hawaasni keenya har'as waan qabu dhabaadha hawaasni keenya. Hatattaafatu malee hin mijoofneef. Hatattaafatu malee ammallee hawaasni keenya harka qalleeyyiidha. Waan takka dhabuu wajjiniin immoo arjaadha. Arjoomuma kanaaf rabbiin tarii hamuma inni qabu barakaa keessa kaa'a. Barakaa jennaan immoo waan laaftuu miti. Barakaa keessa kaa'uu jechuun waan laaftuu miti akka hayyuun beekaan ulamaan salafa keessaa amma dura dabarfate ilmi abbaadhaan waa naa kenni abbaa koo jennaani barakaa rabbi siifa keessa kaa'uu jennaan barakaas nan kadhadha ati garuu horiis nan barbaada horii naa kenni jennaani horiis kenneefii ka'ee barakaa jechuun jedheen addunyaa kanarratti hayawaana keessaa yookaan bineeyyii keessaa yookaan beeyladaa keessaa wanni namni itti haajomu Hoolaadhaa jedhe. Hoolaan kun baay'ee qalamte addunyaa kanarratti. Baay'ee namni addunyaa kanarratti bakki hoolaan irraa kumaatamaan qalamaa hin oolle hin jiru. Garuu ji'a 6 keessaa yookaan tokko dhalti yookaan lama dhalti. Addunyaa guutuutu immoo nyaataa oola. Isiidhumatu immoo ammallee jira. Kana wal bira qabsiisee sareen baatii 6tti ilmoo gara 10 faa dhalti yeroo tokkicha baadiyyaa kana keessa silaa guutte turte. In nyaatamtu, namni sitti naajomu hin jirtu immoo. Barakaan ammanumaa jedhee itti ibse. Egaa Rabbi keessa barakaa namaa keenyaan waanuma xiqqoo, waanuma akka qorqorroo, waanuma akka bolokeetii tokkittii, waanuma akka muka tokkittii hin dagatin. Wama Rabbiin kan keessi laaffiseeni qorqorroo tokkittii keessa buufadhuuti. Qorqorroon ati tokkoon keessa buufatte sun naannoo sanaaf, naannoodhuma jirtu, naannoodhuma itti dhalatte gaaddisa ta'a. Ijoollee quraana tokkittii nuti bittee bakka sana kaayyatte ijoollee ilmaan rakkataa, ilmaan hiyyeessaa sii dhaqqaba. Bakka ati niyyattee irra buufatte sana Rabbiin kee sii dhaqqabsiisu malee hin dhiisu. Utumallee karaatti badee niyyaan kan kee bakkuma sana jira. Kanaaf obboleewwan kiyya, ulfaadhaa, galatoomaa. Hirmaannaan keessan baay'ee gaariidha. Warri naannoo Gaasaraatti dhihaattan, naannoo keenya keessaa Gaasaratti yeroo jalqabaatiif masaajida kana ijaarranna jennee achi deemaa jirra. Yoo Rabbiin keenya nu gargaare, wallaahi karuma irra jira jechuun dandeenya. Gara fuulduraatti torbee gara torbee 8 karaarra deemuu teenya biiznillaahi ta'aalaa. Nuti yeroo gatteenyee jennu dhabuu wajjiniin immoo baatii Ramadaanaa tasii as deema. Barreen gaddaa wannan qopheessee fi haalli itti qopheessee fi haallan himuu yaadu wal dhabe. Qilleensi yeroo ammaa biyyattii keenya keessatti sagal jijjiirama. Ani immoo condition yookaanis immoo haala yeroo kallattii uummanni keenya qabachuu danda'u irratti hojjedha yeroo baay'ee. Kuni haala nuti barreen gaddaa bara kaanitti turree fi haalli nuti immoo waggaa tokkoon dabre yookaan ji'a 8 dabre keessa dabarsine wal faallessee jennaan akkan itti waraabu dhabee, yeroorraa hojjechuu na rakkisee, yeroorraa waan ta'eef jecha hojjechuu na rakkisee jennaanan Ramadaanuma dhufaa jiru na deeggaree, na gargaaree, na bira dhaabbatee jiru akkan itti waraabu dhabee rakkadhee isin biraan ga'uun dhabee. Kana dhiifama isin gaafachuufanii naaf gootanis immoo abdiin isin irraa qaba. Maaliif jennaanii, Rabbiin akkan itti hojjedhu kana nama hunda biran keenye. Kanaaf na eeggattan malee namni hojjetu dhabamee naanii miti. Ittiinis immoo of dhaaduuf miti. Nama hundatuyyuu of hirkaa hin qabne waan namarraa eegu tokko Rabbiin kanaaf wama akkanaa hojjechuudhaaf filatamuunuyyuu yookaanis immoo uummata biraan gahuudhaaf filatamuun kun carraa Rahmaani, carraa Rabbiiti. Nama hunda carraa Rabbii waan ta'eef jecha immoo itti fayyadamuun, itti gargaaramuun, bakka isaatiin malu kaa'uun, sagaleen meeshaa Rabbiin na biraa qabu boru fudhata. Fuulli bareedaan kun meeshaa Rabbiin si biraa qabu, na biraa qabu boru fudhata. Rabbiin meeshaan inni nutti kenne malee nuuf hin kennine. Nutti kenne malee nuuf hin kennine. Silaa utuu nuu kenneera ta'e, Rabbiin waan namaa kenne namarraan fudhatu. Wanni Rabbiin namaa kennu jannataa jannatan deeffatu Rabbiin namaa kennee ka'e. Kanaaf harka, funyaan, ija, qaama fayyaa, aafiyaa, bobbaa, aqlii gaarii, ilaalcha gaarii, qarooma, gowwooma, abshaaloma, qabeenya, dinagdee hunda isaa Rabbiin sitti kenne malee sitti siif hin kennine. Siif kennuunii fi sitti kennuun tokko miti. Utuu silaa sii kenne sirkaan fudhatu. Ma kam wa kam nama meeqaan meeqatu iyyuu kaleessaa dureessaa har'a hiyyeessaa jira. Nama meeqaan meeqa kaleessa fayyaa har'a dhibamaan jira. Nama meeqaan meeqa kaleessa bareedaan har'a fokkisee jira. Nama meeqaan meeqa kan aafiyaa guutuu qabu, ija gaarii qabu har'a ija dhabee jira. Nama meeqaan meeqatu iyyuu qabeenya guutuu suu qabu har'a deegee harka namaa kajeelee jira. Kanaaf Rabbiin si bira kaa'e malee sitti siif hin kennine. Eega si bira kaa'e immoo meeshaa isaatii meeshaa ofii guyyaa barbaade deeffata. Ruuhii haa ta'u, lubbuu haa ta'u, guyyaa barbaade deeffata. Bareedaa haa ta'u, guyyaa barbaade deeffata. Fokkinni ilmi namaa erga nama ta'e, namni ilmi namaa kun fokkisaa miti. Rabbiin eeganni ahsanul khaaliqiin jedheetii ofii isaatii Quraana keessatti dubbatee jira waan ta'eef, ilmi namaa hundi isaatu bareedaadha. Ilmi namaa eega afiyaa gaarii qabaate, eega qaama isaa fayyaa qabaate, waan namatti hin haajomne qabaate, ilmi namaa bareedaadha. Maaliif jennaani, osoo bareedaan of dhaaddu yookaan inninis of dhaadu, osoo inni qabeenyaan harka kiisii kaate namatti siiqsu Yeroo gabaabduu keessatti kunoo amma boolloo bowwaa Hajii Abdullahii ganamoo amma reef dabarfanne ammaa kana keessa makiinaa nagaadhaan dhufee achi seenee lamuu hin baane jira waan ta'eef, hawaasa keenya Rabbiin waan namarraa kenne nurkatti qusatu, nurkatti qusatu caalaa immoo warra itti fayyadamu Rabbi haa taasisu. Qabeenya nu bira kuusee nutti kenne, nutti kenne malee nuuf hin kennine. Aafiyaa nutti kenne malee nuuf hin kennine. Eega bor dhukkubni jiraate, fayyaa nutti kenne malee nuuf hin kennine itti gargaaramnuudhaaf. Eega nutti kennee nuuf hin kennine, bakka isiidhaan malu kaa'uun, waan isiin haajomsiisu bakka isiidhaaf maluu fi akka isiidhaan maluu fi bakka itti fayyadamuu qabu kaa'uun dirqama nama dammaqa qabu, dirqama nama qabeenya Rabbii of biratti beeku ta'uun dirqama qaba, insha Allah. Rabbiin nu haa sataru, kana hunda keessatti Rabbi nu haa sataru. Wannan jechuu barbaadu gabaabumatti, insha Allah karaa deemuullee haa ta'u, wallaahi bobbaa eega dheengadda biyya Istaanbul turre, as gaaroo turree moo hadaraara turree moo hadaraarraa wanni adda addaatis, mudannoowwan adda addaatis turree kaaneeti kaleessa dhufne. Har'a immoo gaasara dhaquudhaaf sagantaa yeroo dheeraa qabamee jiru qabannee jirru waan ta'eef, nutu qabate sagantaa kana. Nutu naannoo sanatti hawaasa masjiida ijaarrachuu qofa otoo hin ta'in, hawaasni keenya kun walumatti dhufuu raayee haajaadha. Eega Rabbiin nu dhaquudhaan sababa taasise, nutu sila hawaasa keenya waammachuu qaba malee hawaasni keenya nu waamuu hin qabu ture sila. Nutu itti fayyadama, Rabbiin bira nutu itti waa kaayyata, Rabbii khalaasa nuuf haa kennu. Nutu itti fayyadama waan ta'eef, inni ta'aabee nu waammatee nu dhabuu jechuun fafa. Kanaaf hawaasni keenya warri nu waamtanii nu dhabaa jirtanu baay'een, sagantaan baay'een isin jala jiraachuu isaa nan beeka. Ammoo sagantaa dura qabamee jira. Wallaahi torbeen tokko banaan hin jiru. Torban hadhaa hirnatti jira. Kudharfana akkuma kana qabamee hamma Maarchii yookaanis immoo Bitootessa guyyaa 10tti sagantaan tokko banaan hin jiru. Kana keessa dhiifama isin gaafata. Akkasumas immoo Ramadaana dhufaa jira. Ramadaana dhufu kanaafis immoo insha Allah du'aayii keessaniin Rabbiin keenya nu gargaara. Wamatti jirru kanaa wajjiniin, wama asiif achi fiffiiguudhuma kanaa wajjiniin, masjiidaaf madaarisa haala yeroo qilleensa yerootii wajjiniin immoo wal morkuudhuma wajjiniin hojjechuutti jirra. Insha Allah isin biraa hin geenya. Wallaahi barreen gaddaa nama hedduutu na bira dhaabatee, na gargaaree, na deeggaree, na wajjin dhaabatee, hattaa qilleensatu wal na jalaa lole. Wannan bahee hojjedheef wanni ta'ee fi ta'aa ture kana sana jechuu hin barbaachisu, sinuu beektan waan ta'eef jecha. Wal simachuu dide. Akkana wanni nuti silaa akkanatti gaariidha jenne guyyaa gabaabaa keessa nu jalaa bada. Yeroo gabaaboo yeroo አላህ ይውደዶት። ጀዛኩም ላሁ ኸይረን፣ አመሰግናለሁ። እንወዳለን ላሉት በአማርኛ የተጻፈ ነው። ጀዛኩም ላሁ ኸይረን፣ አመሰግናለሁ። Obboleewwan kiyya kabajamoo, obboleewwan kiyya ulfaatoo, meeshaa Rabbiin nu biraa qabu kana, sagalee meeshaa Rabbiin na biraa qabu, dandeettii waa barreessuu meeshaa Rabbiin na biraa qabu hin fudhata. Kunumtinuu isiinuu dandeettii taate jechuudha. Nama waa meeqa addunyaa kanaaf hojjetee gumaachee addunyaa kanarraa galee jira waan ta'eef, namoota waa meeqa addunyaa kanarratti bu'aa guddaa isaa hojjetee deemee jennaan addunyaan ilaa ammaa itti gargaaramaa jirti waan ta'eef, obboleewwan keenya, jazaakumullahu khairan, ulfaadhaa, galatoomaa, Rabbi isin bira haa jiraatu isiniin jecha amma gara gaasaraatti deemuutti jirra. Ramadaana dhufuufis biiznillaahi ta'aalaa hojjettuuchi hin jira. Hamman istuudiyoo ga'utti yeroo kiyya na jalaa dhiphate malee, yeroo kan kootuyyuu na jalaa dayyaqamee torbeen hundi karaa deemudha. Torbeen hundi karaa deemudha yeroo jedhamu namni alhada qofitti ilaaluun isaan mala. Ani guyyaa amma wixata yoo hin deebi'e yookaan Kibxata kan hin deebi'ee Finfinneetti galuu danda'u. Guyyaan hin ba'u immoo irra caalaan guyyaa Jimaataa baheen guyyaa karaa dheeraa deemsisu, karaan caccabaan hunda gaa post godhaa hin jirru nuti miidiyaa keenya kanarratti. Kunis miidiyaa of danda'e waan ta'eef, hundas immoo beeksisaa hin jirru waan ta'eef, guyyaa sadii afur karaarra deemanii ka'anii guyyaa 2 yeroo manatti galan wanni hedduu yeroo nama jalaa dhiphisa. Kanumaa wajjiniin immoo insha Allah yoo Rabbi jedhee isa barreen gaddaatiif isa alana immoo akka gaariitti bal'isee dura yoo Rabbi na gargaare, bakka barreen gaddaa hojjedhee waanan jedhee jennaan qilleensa yerootiin wal dhabe sana hawaasa keenyatti jijjiireen jira waan ta'eef, biiznillah waraabee tana hawaasa dhageessisa. Achii ka'ee immoo adaba isa baranaa nan adabama jechuudha, insha Allah Rabbi keenya na gargaara. Adaba isa baranaa immoo Hojjedhee hawaasaan ga'a. Bal'isee baay'isee yaada baay'ee yaada kaas buusee baasee buusee ummataaf gahuudhaaf deemaallee haa ta'u qophaa'uutti hin jira. Insha Allah namni Rabbiin sodaatu as keessan dhabamu, isin immoo du'aayiidhaan akka nu bira dhaabbattanu. Waakhiiran xumura irratti wannan dhaammachuu barbaadu hawaasa keenya. Itti dhufe malee nuti siyaasaatti deemsatu iyyuu siyaasaatti nu fide malee nuti jaallannee dhimma siyaasaa nuti biyyi keenya nagaa ta'uudha kan nuti itti haajomnu. Nuti tokkummaan keenya kan Rabbiin nu bira nu biraa fedhu, akka Rabbiin nurraa fedhu baay'ee wal biraa qabna. Wanni qilleensa irratti deemaa jiru namni gareedhaan gareedhaan wal qoodee, gareedhaan wal hiree, kun baha kun dhiha jedhee, inni kun kooti inni kun kooti miti jedhee, namni egaa miizanni namaa kun hammuma yaadu gadhiisa. Arrabni maankaa qalbiiti jedha, wama qalbii yaade baasee as kenna. Kanaaf dhimmi keenya guddaan nuti qabnu jennata. Namni jennata ijaaru immoo yeroo inni waasiin jedhu, yaa Baale, yaa Arsi, yaa Wallagga, yaa Jimma, yaa Iluu, yaa Hararge, yaa Wollo, yaa Gujii, Booranaa, yeroo namni Gujii ta'uu keetiin waasiin jedhe, eewwama si fakkaatu jette jedhii biraa deemi. Deebii ittiin deebisin. Of arrabse waan ta'eef, ofiin waa jedhe waan ta'eef. Yeroo inni arsoomaan si tuqeera ta'e, akaakuu ofii hin beeyne, of hin beeyne, tarii waan kaleessa dabarfatte hin beeyne, dhama har'a dhandhamate kana eenyu akka jalqabe hin beeyneef si tuqe. Isuma fakkaatti malee haasaan naannoo isaa hin fakkaattu. Dubbiirra yookaan ilmarra dubbiitu abbaa fakkaataa jetti Oromoon. Kana waan ta'eef hawaasa keenya, wanni deemee dhufu hundisaa waan tokkummaa keenya diigu waan ta'eef jecha, jecha abbaan barbaade Feesbuukii hiree argadheera jedhee waan barbaade naannoo keenya si galtee, ani yeroo naannoo namni hamuma of yaadduyyi hamuma ofii geessu, naannoo naannoo amma naannoo tokko yennuu si maqaa dhooftee tuqxu, diinqa ofii tuquu ofii hin beektu. Akka waan biyya biraa qabdu, saba biraa qabdu, qawmii biraa qabdu, kan gaafa isiin itti iyyate itti birmatu, kan gaafa isiin quuqamtu bira dhaabbatu, hawaasa kana malee kan biraa hin qabdu. Kanumaa wajjiniin yeroo isiin laga gamaaf gamanatti wal qooddu, hammuma yaadduu fi bakka yaaddu dhaabbatte waan taateef jecha, nuti uummata kaleessa bakka keessaa dabarfatee har'a ga'e beeku waan taaneef jecha, yoo isiin abbaa barbaaddeen sababa tokko sababsattee yoo isiin siin waa jette, si fakkaatti jedhii bira dabarfadhu. Maaliif jennaan, jira jira ajjeesuun jalaa callisuudha jetti Oromoon. Jira ajjeesuun jalaa callisuudha. Kanaaf kallattii addatti nu qoqqoodanii amma gaa gandii Boorana keetii miti naan jechuudhaa fi gandatti na galchuudhaa ta'aabu. Ani fakkeenya kee siif haa ta'u. An fakkeenya illee ta'uu dadhabullee niyyaan kan koo bareedduudha. Niyyaa bareedduudhuma wayiin qalbadhee deema. Akka ani Jimmaan keessaa ni dhaladhe malee Jimmaaf hin dhalanne. Wallaahi wabillaahi. Bakka fedhee handhuuraan qabaan Gujiidhaa qaba. Booranaan qaba. Arsiidhaan qaba. Baaleedhaan qaba. Harargeedhaan qaba. Bahaan qaba. Wallaggaan qaba. Iluudhaan qaba. Maccaan qaba. Tuulamaan qaba. Afran Qallootiin qaba. Booranaa Baareentuun qaba. Saggoonaan qaba. Raayyaa Saboon qaba. Hiddi kan koo walitti na ejjaadha. Hiddi kan koo achi madda kaleessaatu na falma. Akkuma kana siikkoo mangudundoo bakka nama dhaabbadhu irraan qaba. Kana anis achi keessa of arrabsuu kan kee beeki. Yennoo deebii walii deebisuu keessa an ganda kana ganda abaluuti jettee kana durnuu ka'anii beekadha. Maqaa moggaafatanii dhiharraa mindaara madatanii, an dubbadheen ture baatii meeqa dura. Mindaara madatanii maqaa Jimmatti moggaafatanii yookaan Arsoomatti moggaafatanii yookaan Harargee yookaan Gujii yookaan Boorana yookaan Wallotti moggaafatanii hawaasa adda qooduudhaa irratti hojjechuudhaaf kanaan dura irratti hojjetaa turan. Qaatan dhaga'e dubbittii kana. Maaliif jennaan, karaa hundaan karaa masjiidaatiin dhufan hin milkoofne, karaa hawaasummaatiin dur hawaasa keenya wal naannoo Somaaleerraa buqqaasan hin milkoofne. Bira dhaabbattaniiti waan qabdanu warri salgan ganna akaafee ofirra dabarsee midhaaniin bira dhaabbatee nyaataa dhugaatii kennaafii ba'e hawaasuma kana of arrabsite jechuudha. Qooda inni si biraa qabu of keessaa qabda waan ta'eef jecha, namni of hin dhawu. Namni of hin dhawu. Abbaa of rukutu caalaa wanni nama laalessu hin jiru. Abbaa of rukutu caalaa wanni nama laalessu hin jiru. Kanaaf hawaasa keenya kabajamoo, diinni Kallattii hawaasa buqqisuutiin isin irratti hojjeteera. Somaaleedhaa buqqise diddan bira dhaabattan, qubsiiftan, kootummaa agarsiiftan, hundi wal keessa deemee nyaachisee, obaafate, tarkaanfachiifate. Galanni isaa wallaalamus, galanni isaa waan hadha ta'aa jiru kana ta'us, galanni isaa waciitii itti nyaatame cabsamus, galanni isaa bakka amma jirru kana ta'us, nyaachiftan, obaaftan, tarkaanfachiiftan, arraangeessan. Ammas itti fufna bi'iznillaahi ta'ala. Rabbiin keenya waan nu baaneef waan beekuuf barayyuu nun miidhu. Wallaahi nu wajjin jira bi'iznillaahi ta'ala. Namni Rabbii gaarii qabu, namni Rabbii waa meeqa keessa hulluuqsisee tarkaanfachiisee har'aan nu ga'e qabu dhaban, insha Allah nu gargaara. Ammallee haquma biraa dhaabbannu, garuu haqni ganda hin qabu, haqni daangaa hin qabu, haqni lagaa gamana hin qabu. Haqa bira dhaabbachuudha dubbiin wanni nuti nu feesisu. Namni haqa bira dhaabbannaan immoo wallaahi Rabbitu isaa wajjin hin jira. Haqni fira hin qabu, kanuma nama hundaati, kanuma abbaa miidhameeti. Haqni dhiiga hin qabu, hidda hin qabu, sanyii hin qabu, gosa hin qabu. Akkan haqni haqa kan abbaa fedhe haa ta'u, eessayyuu haa jiraatu, ati haqa bira dhaabbattee naan wallaahi wabillaahi Rabbiin keessa bira dhaabbata, injifataadha ati yoomiyyuu taanaan. Kana du'aayii walii goodhaa. Inni na jibbus, inni na jaallatus kooti. Ana biratti dhaadannoon konkoo na jibbeef anaa diinaa miti, na jibbi malee kooti. Inni na jibbeef immoo nan beekuufi waan ani isaaf ta'e wallaaleeti na jibbe yoo na jibbaa jiraate. Kanaaf hamman isaaf ga'u, hamman isaaf yaadu wallaalee na jibbe waan ta'eef, ana jibbuun isaa diinan gootu, wallaahi hin gootu. Na jibbus kooti, inni na jaallatu kooti, inni halaalatti na laalu kooti. Hamma kana dubbiin. Kanaa jecha inni waa barbaade naan jedhu arrabni qalbii maankaati, qalbii arrabni maankaa qalbiiti fallaana. Waan qalbiin isaa yaade naan jedhe waan ta'e jecha waa tokko maa natti maxxanamu waan godhu? An hojii kan koo itti fufuu qofittiidha, an dhugaa bira dhaabbachuu qofittiidha. Abbaa fedhe taanaan, eenyuun taanaan, kaleessas, arras, borullee haqa biratti na agarta malee abadan ganda biratti nan agartu, garee biratti nan agartu, cunqursaa biratti nan agartu, miidhaa biratti nan agartu, zaalima biratti nan agartu abadan biiznillaahi ta'ala. Rabbiin muqallibal quluubi qalbii keenya keessa sabaatanuuf haa kaa'u. Rabbiin qalbii namaa asiif achi gara gaggalche jedhani. Qalbiin kun rasuulli sanaaf iyyi thabbit quluubana alaa diinika jechuu rasuul kanaaf nuu dhaamani. Qalbii sabattuu, qalbii gad dhaabbattuu Rabbiin nuuf haa taasisu. Du'aayii walii gootaa walii gochaa. Amma insha Allah egaa Diinshoorraa gara Roobeetti achi tarkaanfataa jirra. Obboleewwan kiyya kabajamoo, insha Allah Raamadaana dhufaa jiru kana afootulillaa naa jedhaa. Amman kaleessa barreen gaddaa haala wannan dubbadhuu barbaadee fi haala yeroo wal naa simachuu dide innan jedhe immoo irra caala nama keenyaatiin nu magala jedhee yaada. Amma immoo wal simsiisee dheeraa dhaabbataa kan gara fuulduraatti itti gargaaramu, dhimma diinii keenya, dhimma kaleessa akkamitti keessaas dabarfanne jechuu keenyatti asa deebinu. Kana biratti immoo hawaasa keenya yookaan dhimma siyaasaa yookaan dhimma biyyoomaa, dhimma misoomaa yookaan baqannee irra taane amba biraatu bakka nu baqanne sana dhaabbata waan ta'eef, warri aqlii kanaa qabdan, beekumsa kanaa qabdan, hirmaannaa qabaa qabdan, ta'aabii kanaa qabdan, Rabbiin dandeettii isinitti kenne, kara sanaan qaawwii akka nutti hin seenne, kara sanaan akka qaawwii nutti hin seenne jechuun isinitti dhaammadhaa. Fajazaakumullahu khayran, ulfaadhaa, galatoomaa. Rabbiin isin nuuf haa tiksu. Dhabaa keenya Rabbi haa qabaachisu. Isa ilmoo dhabee Rabbitti iyyatu Rabbiin ilmoo haa kennuufi. Isa fayyaa dhabee yeroo ammaa kana keessa hospitaala keessa jiru Rabbiin aafiyaa kenneefi isaa gammachiisu. Isa akhiraa deeme Rabbi rahmata haa godhuufi. Isa immoo itti deemuudhaaf immoo karoora gaarii babbaafatee deemu Rabbiin karoora gaarii babbaafatee deemu sana irratti niyyaa gaariidhaan Rabbi irratti haa milkeessu isiniin jecha. Obboleewwan kiyyaa, naa jiraadhaa, ulfaadhaa, galatoomaa. Wal naa qabadhaa, wal naa simadhaa. Wali mataa guute malee wal simataan xiqqoos yeroo ammaa kana keessa rakkataa jira. Fatanaa amma nu dhaqqabe kana immoo duriyyuu as dabarfannee insha Allah gara fuulduraatti haqa bira dhaabbannaan Rabbiin keenya nu bira dhaabbata. Galatoomaa isiniin jecha. Yeroo biiznillaahi ta'aalaa baatii tokko booda waraabeen adaba kan koo barreen gaddaatis isan gara fuulduraatti qopheessuudha deemaa jirus qopheessuutti hin jira. Ramadaanuma dhufuu kana keessa jechuudha. Jalqaba adaban barreen gaddaa isinirraa hambise jijjiiree waraabeetanis achii booda isan immoo bara kana immoo adabamuu qabus immoo hojjedheetan isinii dhiheessa biiznillaahi ta'ala. Deemaallee ta'u Rabbiin kun gargaara. Isinis immoo Rabbi biraa waan qabdanu qabdani waan ta'e jennaan, yaa Rabbi humna ta'ee fi gargaarsaan bira dhaabbadhu jedhaa du'aa hinaa godhaa. Halkanii guyyaa jidduun kun faan hedduu harkaanuu qabdi. Kana jechuun yeroo tokko hin qabnu. Egaa namni immoo abadan eega Rabbiin namumti namatti haajomamu ta'ee immoo ummata nu haajomsiisee, sababa keenyaan immoo ummanni walitti qabama ta'e, itti dhayineetu mayyii waan Rabbiin nu biraa qabu yaa sababa hawaasa keenya bira dhaabbanna jechuu walii dhaamna. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Diinshorraa gara Roobeetti.